اليوم نروح عند رجال ولا رجال؟ رجال. ايوه. لأن رجال اكس. ايوه. رجال ايش؟ رجال ايش؟ كيكا. كيكا. رجال ايش؟ رجال ايش؟ علميني. كيكا. ايوه. رجال. رجال. ايوه. كيكا. اكس. اكس. صح. حلوة انتي. قولوا انتي. ولا انك حلوة. قولوا انتي ولا انتي قلبي. ولا انت قلبي. انتي. فيديو كان لالنا ممك يجب فيديو باي وجهها تركوا انا بيكتني فيديو كان رفوف كاجيل ارجي نما شيري نتيجه كرامي سنجري جايو توك شيري نتيجه مال بيكتو yeroo tokko tokko maatii ta'anii beeki maatii bakee ta'anii diina kee kata'anii ni jiran maatii wataanii diina dhugaa rabbitanitti maallaqa bichaaf kata'an amma mucittiin kuni biyyaa ba'u miti magaalama guddaa geessee deebuuf ni ulfaatti ijoolleedha biyya arabaa isiiti haadha ormaaf ergamuu isiiti garuu kunoo arabittiin qorichaan tugute rajjaal kaakkaadha rajjaal udaanidha dhiirri udaanii rajjaal eksiidha jechuun ishee dhiirri eksiidha jedhii jettee dhiiraan kaksiisu jirti waan jennuuf waa gochaa waan akkani viidiyoo hojjechaa ture keessaa akka viidiyoo kana na boosise hin jiru abadaan dhugaa rabbi hin jiru viidiyoo baay'ee viidiyoo dararaa argaa ture feesbuukii ani yeroo hedduu fayyadamaa ture yuutuubiitti illee gara iyyeenya haa ufuyyuu malee feesbuuk irratti dararaa hedduu argaa ture gin akka mucittii kana na dhabe dhugaa rabbi anillee bakka ishee bu'ee maraachuuf waa madina dhabne dhugaa rabbi sinitti hirriba rafajee garatti rafuu wallaale jechuun mee ijoolleen keenya ufaa jirtanii mee ijoolleen keessaaf ijoolleen biyya arabaa keessa turtan obbolaa keessan xixiqqishuu biyyaan baasina rabbi jedha keessaaf mee gara saudii kanaan fidina argitanii ati helwa ati nama gaariidha jettee qorichaan tuutee kaate jaanjessitee kaate ati helwa ati bareedduudha ati galbii ati onnee kiyyaatti bakka jaanjessitee keessatti marziitiin tuutee keessatti arguu jirtuumi mucaan jaanjoftee jirti bar arrabni ishee dubbachaa hin jiru dhiiraan kaksiisu jirti yeroo baay'ee inni sinitti iyyuu viidiyoo kiyya keessa jechuun amma namoonni beekta viidiyoon hojjedhu kana gariin keessa maal jettu beektu ani mana gaarii nagee alhamdulillahi anillee akkuma keessa mana gaarii nagee jira bar mana akka gaarii itti rafee akka gaarii dubbadhee akka gaarii nyaadhee akka ijoolleen na beekti anillee mana akkasii keessa jira garuu halkanii guyyaan imimmaan kiyya harcaasu ijoollee haaraa moofaa jirtu ka carraan ishee abidda keessa buuse ka birrii biyyaa fittee uftee immoo qalamarra buutu ka albeef taatu ishee garaa na nyaatti dhugaa rabbi gariin keessa alhamdulillah ani mana gaarii nagee jira akkana fayyadamtani alhamdulillah mee amma kunoo ta'u buleetti keessan taate mee akkamitti fudhattume dhugaa rabbi mee bakka mucayyoo kanaa bu'aati yaadame so buleetti keessan taate mucaan kuni akkamitti yaaddu yeroo arabni akkanatti dhiiratti kaksiistu qorichaan tuqxee kaate yeroo isheen kaksiistu rajjaala kaakkaa udaanii dhiirri udaanii jedhii qorichaan tuqxee kaateetti beekin da'uun fayyaa isheetti miti kan isheen kaksiisaa jirtu kanaaf ani kanaafi kana yeroo hunda ijoollee keenya of eeggadhaa kaameraa mana arabaa keessatti xiqqoo jira baqa gorsa kiyya yuutuubii kiyya deemtanii waa hedduu dhaggeeffachuu dandeessan gin namoonni kaan maal jettanii alhamdulillahi ani guyyaa tokko mana qulqulleessinaan jetteen beektu alhamdulillahi ani guyyaa tokko nyaata dhabeen beeku waan akkasii fayyadamtanii alhamdulillahi abbaan manaa ishee waan takka naan jedheen beeku silaas ani warra as keessa ture gorsaa hin turre inni an sinitti iyyaa oole kunoo ijaan argitan eegamma inni ani fakkeenya go'ee sinitti iyyaa ture kunoo amma ijaan argitan eegamma ilaalaa kunoo isinii fide viidiyoo yuutuubiin kiyya waan fe'e haa ta'u malee isinii fide kunoo isin irraa barattanii of eeggattanii yuutuubiin kiyya yoo bade rakkoo takka hin qabu ana dhugaa rabbi isinitti hima yuutuubiin daqiiqaa dheeraa hin jaalatu viidiyoo
garuu ijoolleen keenya mee irraa hubaddu ta'in nasa jedhamuuf. Dhugaa rabbii baay'ee takka garaana nyaatte baay'ee takka han akka mucittii kanaa viidiyoo amma kana fayyadamaa ture keessa viidiyoo amma kana hojjedhaa ture keessa an guyyaa takka nama imimmaan buusee hin beeku. Dhugaa rabbii yoo waa takka injiraami waan nuti humnaa ol na ta'e boo'a malee akka mucittii kanatti hirqinfadhee boo'ee hin beeku. Guyyaa obboleessi koo deebicha akka mucittii kanatti boo'eeraan maaliifi osoo obboleettii kee xiqqoota akkana ta'ee dararamee namni viidiyoo waraabee si erge akkam taata? Ati helwa ati galbi ati onnee kiyyeetti marziitiin jaanjisitee keesse maaliif akkatti isheen dhiiratti kaksiistu kana adda baafachuu baannusi mucaan jaanjoftee jirti. Kanaa booddee mucaan namallee beekti jedhee yaadanii arrabni ishee dubbachuu dadhabeera agartanii qorichaan dhugdeetti waan ta'eef jechuudha. Maaliif akka isheen akkas goote beekuu baannus hamma dandeessan ijoollee keenya keessaafuu warri Suudii kana jirtan. Saudii biyya saree kana biyya diina biyya akka beerotii duraanii taatee biyya nama nyaattu kana warri uftanii rabbiin sinaa eegu mee hamma dandeessa dhiira isaaniirra of eegaa. Akkamitti of eegnaa? Ijoolleen baay'een akkamitti of eegnaa? Mucaan tokko faan gaddamaan jetti abbaan manaa ishee na rakkisaa. Koomentii kee argeera. Abbaan manaa ishee maal jeessi rakkisa? Waan akkasii si dubbata? Nyaara sitti badaa? Bayi manicha. Bayi qaxita biyya gali. Gali biyya. Maa biyyaati waan feete kasaartee mana gurgurtee maa dhufi? Gali biyya. Umni kee akka mucittii kanaati. Bakka. Warri jaarsi arabaa otoo isin qoccoluu teessanii umni keessan akka mucittii kunoo marziitiin tuqamte isiniif deemi viidiyoo ishee akkasii umni keessan. An dhugaa rabbi isinitti himu. Osoo arabni osoo inni waa tokko isinitti dubbatu lakki an jireenya kiyya fooyyeffachuuf hin biyyaa bahe lakki ani kanaaf hin biyyaa bahe lakki abbaan manaa koo horii gurguree na erge maatiin koo horii gurgure maa lubbuu isaanii gurguranis hin ergi. Maatii maaliiti kun maatii budaa. Mucaa xiqqishuu kana kun amma biyya ormaaf taate mee akka namoonni umurii kanaan biyyaa baatan ni jirtan yoo kijiba taate malee hin jirtan. Namni umuriin isaa waggaa 20 waggaa 19 18 biyyaa bahe abadan hin jiru yoo kijiba taate bicha hin jiru. Mucittiin kun baay'ee ijoolleedha. Magaala guddaa deemtee galuuf hin taatu. Akkanatti arabni jaanjesitee kaksiisu jirti. Umarratti feetu ajjeestee qoshaashatti gatti yoo feete immoo akkatti jaanjesitee umurii ishee guutuu meeshaa miicisiifachaafti. Kanaafuu dhiirri arabaa ija tokko si ilaale taanaan waan namaa sitti dubbate taanaan qaxitaa gali biyya kee biyya biraa deemi biyyi guutee bara. Abbaan manaa arabaa akkas naan jedhee an akkamitti na qoccolaa koomentii akkasiifaa jira dhugaa rabbi isinitti himu. Bayi manicha arabni uusuu akka fe'e gootani utuu akka fe'e gootani isin ana caalaa biyya arabaa kana keessa hin turre isin ana caalaa keessaafuu Saudii kana hin beektani. Ani mana hinaaftus galeera jedhee hin gadda seenaa kiyya isinitti himeera. Haati manaa isaanii rahmata nuu gooti jettanii abadan hin yaadina. Inni miliqa rakkoo tokko qabu haadha manaa isaati waan ta'eef sossobatee maallaqa laatee fi dhufitti rafata. Garuu sumaan joonjesitee marzii si obaastee akkanatti si ergatti. Yookaas immoo kukkuttee qoshaashatti si gatti jechuudha. Kanaaf namoonni wanta akkasii si mudate namoonni wanta akkasii mana isin jirtan jiru qaxxitaa wayda Itoophiyaa. An dhugaa rabbi isinitti himu. Biyyatti galaa qoraan falaxaa simmintoo bukeessaa jiraadha. Rakkoon tokko hin jiru. Rakkoon tokko hin jiru dhugaa rabbi. Kun ikkoo maatiin keenya biyya arabaatiin nun guddifne duraanuu gowwummaa keenya malee dhugaa rabbi.